Firaa'oon kiristaanaafis musliimaafis hojjeta. Lamaanutti amanu waa'ee Muusaaf Muusee jechuudha. Namoonni baay'ee Museen Firaa'ooniin moo'eedha. Museen Firaa'ooniin moone. Museen kan godhe maa inni saba koo gadhiisii jedheetu falmee saba isaa gadhiifatee karaa jalqabe. Isa gadhiiseetu akkamittiin harkaa ba'a jedheetu deemee awwaalamee du'e. Nuti gaaffiin keenya saba keenya gadhiisaadha. Namni nu hordofee nu wajjin deemuudha adeemu boolla ofiin itti awwaalamu qotachaa jira jechuudha. Kanammoo walumaan laalla. Walumaan laalla. Tooftaatti adeemaa jirru kana akkaataa kamiin sabni hubatee obsee nu eeggataadha rakkoon malee waa'ee mo'icha Oromoof biyya kana jijjiiru tokkoomsuun waan dhumeedha. Duubatti hin deebi'u kun. Dooktar assaayimentiin keenya maa inni maal gochuu qabna jetteetta? Jaarsi biyyaa haa gorsu, haa araarsu. Hayyuun haa yaadu, haa xiinxalu, haa barreessu, haa mari'atu, haa mariisisu. Sabaa qaru. Qeerroon tokkummaa Oromootiif haa fiigu. Shamarran haa tiksan, haa gorsan. Kana gootanii jennaan isa kaan hin hojjanna nuuf dhiisaa. Amma rakkoo kan ta'aa jiru hojii keessan dhiisaatii as kottaa hojjedhaa nun jettu. Nu as deebinee jennaan qaawwaa si banamu immoo isaa si balleessa. Hunduu hojii hiratee qooddatee wal gargaaruu baannaan fagoo deemuu rakkanna waan ta'eef assaayimentiin keessan akkuma umurii keessaniiti. Inni kaan hin araarsa, inni kaan hin barsiisa, inni kaan hin qorata, inni kaan karaa agarsiisa, inni kaan arrabsuu isaa dura, sirbuu isaa dura maaliif akka ta'e hubatu. Fakkeenya tokko isinii kaasa. Amma nu cabsuuf nu arrabsuuf nama gahaa qabna. Kan feesbuukii irratti, miidiyaa irratti nutti duulaa oolu baay'eedha. Isa kaan dhiisaati biyya alaa miidiyaa babbeekamoo biyya alaa jiran birrii guddaa qabatanii deemanii riifoormii sobaa ta'e barreessaa jedhaniitu abbaan miidiyaa sanaa $200,000 naa dhufee hin ta'u jedhee deebisee hin jira naan jedhee beeka. Oromoon rakkatinaa kan nu arrabsu guutee maaliif nu arrabsuuf yeroo balleessitu isin? Diinni guuteera. Woo dandeessan nu eebbisaa, dadhabnaan dhiisaa. Nu arrabsuuf nurratti barreessuuf yeroo keessan hin balleessinaa. Woo danda'amaa ta'e nu qaruuf karaa nutti agarsiisuuf tattaafadhaa. Akkaataa kanaan Firaa'oon kiristaanaafis musliimaafis hojjeta. Lamaanutti amanu waa'ee Muusaaf Muusee jechuudha. Namoonni baay'ee Museen Firaa'ooniin moo'eedha. Museen Firaa'ooniin moone. Museen kan godhe maa inni saba koo gadhiisii jedheetu falmee saba isaa gadhiifatee karaa jalqabe. Isa gadhiiseetu akkamittiin harkaa ba'a jedheetu deemee awwaalamee du'e. Nuti gaaffiin keenya saba keenya gadhiisaadha. Namni nu hordofee nu wajjin deemu.